Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarak jedha qaallichi tokko beeytani wabarakaatuhu hayyaakumullahu wabayyaakum. Rabbii walitti nu deebise. Wayita rabbii walitti nu deebise kana dhaamsa tokko tokko walii dabarsuun dirqama. Alhamdulillahi, rabbitti faaruun haa jiraatu. Oromoo tiyya, hawaasa qaqqaalii, hawaasa warqii, waa xiqqoo walii dhaamna, waa xiqqoo walii dabarsina. Abu Musaabiin kun miskiina isin yaa abba of jaja. Yeroo ammaa kana Fidel Kaastiro waan jedhe, alfee waa shara abba of kajara jedhe yeroo Al Kaastiroon mootummaan Kuubaa sun. Aniin kun waan mee waa gaafii wayii isin gaafadha. Tahliilli xiqqashoon jira. Tahliila isin gammachiisuttu jira. Share walii godha. Mee waa isin gaafadha, Oromootiyya. Aniin kun isinirraayi wallaalama akka keessaniiti. Ani guyyaa tokko mootummatti dhiyaadhee yoo lafa kaaree takka naa kenne mootummaan jedheen guyyaa tokko yookiin ala taa'ee baazabooruma kennee kaaree takka lafa Oromoo irraa fudha jedhe, lafa Oromoo irraa ala taa'ee yookiin eega gale lafa wahii argadha jedhee mootummaa maddii dhaqe, lafti sunillee, wanni ani fudhachuu yaade sunillee ibidda natti haa taatu. Takka jireenya kiyya xabii'ii jiraadha, Oromoo, jireenya kiyya xabii'ii. Namni tokko maslahaa mootummarraa qabaatee waa fudhatee waan adda addaa ni jiraata. An jireenya kiyya xabii'ii isin jiraattan jiraadha. Kama isin jirtan kana jechuudha. Anaayyuu sagalee ta'e awwalan. Anumaafuu, anumaafuu, anumaafuu sagalee ta'aa. Argitanii? Anumaafuu matama kiyyaafuu sagalee ta'aa isin. Awwaan istigraaba natti ta'e, Oromootiyya. Naa jiraadhaa. Shayni tokko arrabsamee Itoophiyaa tana keessatti ani biraan hafu. Maali isin? Shayni tokko arrabsamee, qabaataa tahee, dhabaa tahee, aaqila tahee, shayni tokko arrabsamee Abu Mus'ab irraa deebisanii Abul Kazzaabi suuraa sheeka tokko, hayyuu tokko yoo maxxansan ana biraan hambisan. Ana biraan hambisan. Idmee isaanii anuma biran maxxansan, anuma biran maxxansan, anuma biran maxxansan. Limaadha? Way kontiraata Itoophiyaa fi Oromiyaa natti kennitanii ana. Limaadha? Sila anattu hoggansa wayii harkaa qabamoo, dandeettii wayii qabamoo? Limaadha kana dalaguu dandeettan isin? Limaadha kana dalaydan isin? Lakkii, haguma mul'atee shiroo nyaatu tan. Shiruma nyaateetiin waa nutti himu tan. Dhaba haa ta'u, kararraa haa goruuf iyyitan. Haganumaa miira bar, waan biraatii miti. Dhaba haa ta'u, kararraa haa goruu haganuma. Akkanaa baratti istiraatiijiin isin deemtaniif haganaa bara. Maali mee faayidaan isin? Beekaa na caalu jira, aaqila na caalu jira, aalima na caalu jira, qabaataa na caalu jira, warra mootummatti dhiyaatu miliyoona jira. Abuu Musaabi ma jireenya shiroo nyaatu kan kulliin namaa yoo maxxanfamu ani jalaan hafu. Kulli kulli, wallahi Instagram ijoolleen takka fa'a, ijoolleen Laayibeeriyaa fakkaattu takka, la hawla walaa quwwata illaa billah. Abul Kaddaab kun, Abuu Musaabii maali namni biyya gurgurate? Abul Kaddaabi, la hawla walaa quwwata illaa billah. Maal gurguradhaan? Beekumsa maal qabaa? Dandeettii maal qabaa gurguradhaan biyya? Rabbi sodaadhaa. Ani saba kiyya ni beekaan. Maal akka isaan ta'an ni beeka. Waan isin argitanii ol ila waan tokkotu jira. Siyaasaan tokko isinii galuu qaba, Oromootiyya. Hawaasa kiyya qaqqaalii. Siyaasaan kun yoo siin galin rakkoo keeti ati. Rakkoo keeti jechuudha. Siyaasaan sii galuu qaba, garri itti sochootu sii galuu qaba. Isin matammaan keessanuu uummanni miidiyaa kana gubbaa jiru 90% sagalee isinii ta'uu qaban isinuma matama keessanuu sagalee maal namaa taatan isin. Sagalemaa matama keessaniyyuu gara deemtanuu wallaaltan, jazbitan, nama keessanii fi nama dhugaan isinii dhaabatuu fi nama dhugaan isinii dubbatuu fi nama isin wajjin dhaabatuu fi nama saba kanaaf garaan bobayu hin beeytan. Ani gadi bahee osoo amma waa maxxansee, wallaahi billaahi, wallaahi billaahi, akkanatti sabni keenya akkana ta'ee, Arsiin kana leenca keenya jettanii maxxansitan. Haadhaa X, haadhaa X. Viidiyoon an dhiyoo tana caakkaa keessa taa'ee waraabe sun risaalaa isinii qabdi, garuu hin beeytan. Kan fahamtan hedduun keessan maal akka isinii ta'u naan galle ani. Maal akka isinii ta'u, Abul Kaddaab jette, Abu Shayxaan jette, Abu Sugur jette, warra miidiyaa gubbaa jiru wakaasatan takaatika gubbaa jiru 90% gurran qabuufan. Mee asuma deebi'aa laalaan, an jireenya kiyya jiraadha, an jireenya kiyya, jireenya kee maa jiraatta, shiroma tana maa nyaatta yoo jettan isinii du'a, isinii du'a. Isinuu sagalee isinii ta'uu qaban mataa keessan maalummaa keessanuu hin beekan. An ala ture, Su'uudii ture, ni beeytanii kulliin keessan. Namni miidiyaa irratti na beeka. Ana namni ammoo miidiyaa dura na beeka. Miidiyaa dura. Miidiyaa dura jechuun waan an Oromoo tanaa ta'e, miidiyaa dura warri lafaa Aljaziiraan na beekan. Istirahaa qabamu keessatti akka itti an Arabiin Oromoo kanaaf dubbadhu, namni nu qabsiifte jedhee iyyuun sodaatinaa jedhuun na beekan namni. Takkaa kaaree 200 fudhadheen beeku ani. Wayita namni baazaboora qoodee akkasitti safaararraa guuratu, Rabbi dhukkuba na godha. Guyyaa tokko lafa Oromoon fudhu jedhee taa'e, namni Oromoo kanaaf haqiiqaan qabsaa'e kulliin isaa rakkataadha. Biyya keessattuu rakkataadha. Maal jechuu keessan isin? Ijoollee guddifadhu warra naan jedhu jira keessa keessa. Ijoolleen ta'e akka hin rakkanne, Abuu Musaab, shirooma tana itti daddarbadhu warri jedhu sun right. Warra naa yaadu, warri sagalee adda addaa naa kaa'u, warra naa yaadu dhibbarraa dhibba. Sila rakkoon biyya kana keessa yoo tuqe, Abuu Musaab, Abuu Musaab, Abuu Musaab, Abuu Musaab, Abuu Musaab maa gadda ba'e. Ajaa'iba, wallaahi lajjin. Ajaa'iba, wallaahi. Namni ammoo haasinni, haaqinni, jibbamaan, faasiinni ka abbaan manaa baan dhalche, manaa baan hin dhalchaaf hin dhalchine, manaa baan dingata argame kana uummanni natti ka'e ammaan. Oromoon aslillaa warra manaa baan dhalate, warra istiraatiijii tokko malee manaa baan dingata dingata manaa baan dhalate, dingata abbaan hin dhalchinaan isan dhalchine, dingata garaa taa'ee dingata dhalate. Kana namni ofirraa dadhabne malee Oromoon nagahaa nu dubbisaa jirti keessaan. Oromoon asliin keessaan nu dubbisaa jirti. Kuun nu arrabsa, kuun nu arrabsa, kuun nu arrabsa, kuun nu arrabsa. Limaadaa ta'uu qaba. Limaada guyyaa gaaf duran hidhame Su'uudi Arabiyaa keessatti, Su'uudi Arabiyaa keessatti hidhame. Argite, osoo warra kiyya duran galchini Su'uudi Arabiyaa keessatti hidhamee, Su'uudi Arabiyaa keessatti waan an ta'e ni beeytani. Warri takaatikaa kun gadi hin baane. Warri takaatikaa kun wayita san leenca keenna, gaarii keenna, wallahi jagna keenna, maali jedhaan turre wayita an ala jiru. Wayita ani keessa mana hidhaa seene, mee Abuu Mus'abiin kun lallabdaniituma hin callifne. Maal fiddan? Lallabdaniituma calliftanii bara. Wallaahi billah lallabdaniituma. Oromoon asliin ammoo haqiiqaan Abuu Mus'ab nuu jiraadhu akkanattuu jedhu keessaan na dubbisa, na haasoysiisa. Warri ammoo jireenyuma kiyya kana hin feene, ani waan isti wallaahi Rabbitti kakadhe, mee Oromoo shamarree teenna, dhiira teenna, mee waan sheeka tokko haa maxxansanii ani biraan hafu, hayyuu tokko haa maxxansanii ani biraan hafu. Falastiin iyyuu sagalee taata, ati maali? Ani naan galle, naan galle. Wanni deemaa jiru biyya keessatti naan galle. Waan naan galiin hin dubbati, hin dubbadhu hin jedhin. Haadha tiyya taboottu ta'imimmaan gadi naytu, ta'imimmaan gadi naytu, dhage, ta'imimmaan gadi naytu, tanaa birmadhaa jettu, tanaa awwaadhaa jettu, Abuu Musaa bijaan hin argine isinif fakkaate, isinitti fakkaateemi? Yookaan isinii as gubbaa garii keessan ka wacu, hadafa tokko malee wacu, hadafa malee wacaa bar, garii hadafa malee, istiraatiijii tokko malee waca, follow guddatuuf waca, follow ebanni Arsiif hagana dubbate, Arsiif hagana dubbate. Wallaahi gariin maraa miti, maraa miti. 30% 40% istiraatiijii akkanaa qabdan. Wallaahi follow guddatuuf wacu. An ammoo haadha tiyya follow guddatuuf. Akkaawuntii baasee isinitti ergee birriin takka Abuu Musaabii akkaawuntii baasee isinitti ergee qarqaarsa badhee kanatti guuraa isiniin jedhu argitanii. Takka biyya tana eegagala waggaa afuriif deema. Kun gariin isaa gadi bahee akka waan warra san jaalate ebaluu hin dubbatini warra san jaalatee narratti galcha. Kun istiraatiijii warra kufee qofa. Istiraatiijii warra kufee qofa. Arsiin maalii ta'anii arsiin maalii ta'anii arsiin maalii ta'anii ila arsiin sikkoo mandoo haadha tiyya kaleessa asii bootti ollaa kiyyaa yuula booyaa jirti asuma takka abuu musaabii dubbatu argite takka abuu musaabii dubbatu argite kun horiidhaan rakkanne jedhanii namni hin dubbataani Haawwoti achii boottu argeeme ani ijaan takka Abuu Musaabii gadi bahee dubbatu argitanii. Lakki namummaan natti hin argamne haadha tiyyaa miti abbaa kiyyaa miti jedhee tumaan wannaa jedhe ani. Dhagaa wallaahi wabillaahi watallaahi wasallaahi rabbiin isinii kakadha kakuu akkanaa takkaan kakanne ani miidiyaa irratti. Ani warra asii wacu kana caala yookaan ummata saniif ibiddi jahannam garan na qabate ana. Cal'isee jira. Maaltu akka deemuu naan galle ani. Maaltu akka deemuu naan galle ana. Waan naan galin gadi bahi dubbadhu jechuun fidhii miti. Jamaal Godii ay jala jirtaami. Ati bilbilaa 30 sitti bilbilee kaasuu didde achirratti Abu Mus'ab si qarqaarraa maalii mallaqaa sii guurraa ijoollee tee qallamnaa ijoollee tee maaltu mallaqa kee yaadate Jamaal Godii ati. Dhiyoo tana miidiyaa irratti baatee ati bara mara ima nama arrabsita ati. Miliyoona sitti hin bilbille maan kaasin mee ati bilbila keessaa jechuun namummaa fi biyyoomaaf sitti bilbilee bara amma as jalattu maaltu dubbii si dhoogge jetta. An ijoollee tiyya wayi ati naa guddifta Jamaal Godii. Ijoollee tiyya wayi ati naa guddifta. Osoo waa baay'ee nama hin dubbisina. Amma ammoo as jalatti waan argite nama guddaadhaan barreessin afaan illee nan barree nan wannaan godhin. Paartii paartii ijaaramtee nama arrabsitu takka takkaan beekaan siyaasaan kiyya bira dabreef dhiise ani. Maaltu dubbachuu si dhoogge maaltu maalii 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 hin beekan takka takkaan Ameerikaa taa'ee bakka adda addaa taa'ee paartii ijaaratee suuraa namaa maxxansee horii fakkeessee afaan gadi deebisu wallaahi ani biliyeena sanii ol nama arrabsa garuu portokoola kiyya wajjin hin deemuuf cal'ise. Argite portokoola kiyya wajjin cal'ise maaltu haasaya si dhoogge birrii naa ergi hin dubbadhaa 300,000 300,000 dooraara ergi sanu hin dubbadhaa wayita san ijoollee naa guddattuuni akkasii miiree akkaataan itti itti haasoytuun namoonni hedduun kasi fakkaatullee namni biyyoomaaf gandoomaaf xiqqoo wal jalaa cal'ise malee waan biraatiifi miti waan biraatiifi miti Abuu Musaabiin tokko fa'a ka birrii nuu ergaa isintu birrii namaa ergaa Eenyu birrii Abuu Musaabii ergee guyyaa tokko mee saantimii akkana akkanaatiin waa haa dubbatu jedhe. Nama bitamuu miti an aharaara bilisa. Nama namni illee dubbadhu jedheeni dubbatuu miti. Yeroo hedduu asirratti baatanii namoota amma maqaan dha'u atuu asirra komantii barreessiteef malee hin dubbadhu maqaa keetu. Argite? Dhaga'i. Waa baay'ee nun dubbisinaa. Waa baay'ee nun dubbisina. Nu nama guddaadha. Ila CIA isinitti naqne kulli keessan quba isin qabna maal akka isin taatan. Jijjitan akkaan. Sagalee yoo taatan tayaa. Ab namni yoo cal'ise maa cal'ifte hin jedhinaani. Maa cal'ifte hin jedhinaani nama. Fedhee cal'ise ani maa cal'ifteen maali dirqamaa kun? Dirqamaa kun. Namni parsantii dhibbarraa asirratti suuraa keenya maxxansee kun maqaa keenya dhahee nu qeequ ni beeyna maal akka ta'an. Wallaahi Oromoon nagaa Oromoon asliin ta duraanillee wayita ala jirrullee aslii eega nu gallellee keessaan aslii nun tuuxullee nun arrabsitullee nasiyaa nu yaaddi malee. Kana kana waan ta'eef an amma kana kana hin jedhu kana kana hin jedhu miidhamaa rabbi haa tumsu. Nama isa miidhe rabbi duniyaa tanarra hin kaayin kamumaa ta'e kamumaa ta'e rabbi duniyaa tanarra hin kaayin kana wanni ani jedhu takka namoota na arrabsan baay'ee jechuun namoota nama guddatti ilaalu namoota akka nama guddatti ilaalu dubbii jijjiiranii olii gaditti akka maletti na arrabsan kana Wallahi deebiin qabu. Jamaal Gootii wanna as jalatti ani dubbadheef amma takkaa maqaa isaan dhooyne kenne maqaa isaa kiyya dha'ee Abuu Mus'ab mallaqa kenninee sagalee akka ta'u barbaanna, mallaqa maalii ta'e, mallaqa ta'e, mallaqa maalii, guyyaa meeqa maqama kiyya dha'e hin dubbanne. An guyyaa tokko haganatti herregee hin laalle. Amma ammoo maaltu sagalee si dhooggee jechaa isattu na dubbise. Ammaa deebii siin qabu tana malee, wallaahi aladiim istagrabtu, an istagrabtu. Yoo dhimmi jiraate keessaan walii dubbisnee waliin haasoyna, hagana dhumate jechuudha. Kanaan ala immoo lama kana nama tokkoof gurrallee hin qabu an. Amma Oromootiyya hinna shaanna. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wanni jiru tahliila, waan nuu gale, waan nuu gale qofa. Abu Mus'ab Iiraanii fi Israa'ilii fi Ameerikaa isinii hallalaa ture kan xumuraati har'a. Kan xumuraa isinii hallalee hojjaan gala. Baga gammaddan, baga gammanne. Kulliin keennaa bakka jirtanitti. Garuu haawwota teenna, abboota teenna ka booyaniif gammachuun hin jiru, silaa gammachuun ibsannu. Garuu waan hallalaa turreef, waan itti ifaajaa turreef gammachuu ibsachuu qabna nu. Dhibbarraa dhibbatti. Bor Jineef Suweesiratti mallattoo. Maal isin hin jedhaa ture? Dubbii yoo sii galte akkanatti haasoyta laal. Lola baname Iiraantu kurreetti qadaada siin jedhe, kurreetti qadaaddee jirti. Ha? Ittifaaqiyyaa itti qadaadde. Tahallil jayyid, waan sii galu kan as gubbaa iyyuu miti, waan sii gale qofarraa dubbadhu. Argite, itti qadaaduudha kurree. Argite, itti qadaaddee jirti. Madiinyi Hurmuz isinii banamee jira. Garuu madiinyi Hurmuz isinii banamee jira. Dooniin karaa qabattee deemaa jirti. Tiraamp qasru Eeleezii Faransaa keessatti tawqiya. Bishizgiyaan Xaharaaniin keessatti tawqiya. Tawqii elektiroonii dhumatee jira. Tawqiini kun boru Jineefitti tawqiya yookiin mallatteessu walii mallatteessan, lolli dhumatee jira. Sharxii maaliitiin? 85% sharxii Iiraaniitiin. 15% sharxii Ameerikaatiin. Kana maaltu jedhe? Muhalliltoota siyaasaa addunyaati. Aboo Musaabii shiroo nyaatu osoo hin ta'in. Qadiyyaan lolaa akkasitti dhumate isinirraa. Osoo lolli hin dhumatin. Dhagaa, wanni nu dubbii hallalluuf wanni haqiiqaa nuun galu. Haqiiqaa nuu galte qofa hallalla. Argitanii? Haqiiqaa nuu galte qofa hallalla. Maaltu jira amma badhee kanatti isinii haa ibsuu ka. 300 biliyoona, $300 biliyoona biyya Arabattu kafala kaliin. Iraanii $300 biliyoona biyya Arabattu kafala. Salphinni kana caale jira. Israa'ilii fi Ameerikaan biyya Iraan isittu rukute. Waan achitti rukutamee ibiddi itti qabate san Iraan ittifaaqiyyaan kenna, waan kanaan ijaarru haga kennitanitti malee tawqiyaan goonu jedhanii mallatteessinu jedhaniin. Maarreet mallatteessaa, dowlaan kaliijaa amni isii waan an eeguuf nageenya isii jetteen Ameerikaan silaa Israa'eliin itti shaarakuu qabdii miira. Suudii, Qatar, Dubaay, biyyoonni kun 300 biliyoona Iiraanii kennaa jirti. Amma $300 biliyoona yoo humna qabaatte funyaan qabdee qabeenya argatte jechuudha. Funyaan qabdee qabeenya argatte jechuudha. Arabni makuroonaa Gazaa seensisuu dadhabde. Nyaata makuroonaa. Nyaata makuroonaa Gazaa seensisuu dadhabde. $300 biliyoona Iraanii shi'aa jettee abaartuu kennite. Ha? Ha? Argite? Iraanii shi'aa Allahumma dammir zagzig laqliq jettuu kennite. Isinii galaami? Nagal 300 biliyoona Iiraan Shi'a jedhanii abaaraan turre. Maaliif biliyeena 300 warri kaleessa masjidatti "Allahumma dammir shuyuu'i Shi'aa warra waafidaa wawawawaa" jedhu, mallaqa hin kennina, haraama, rawaafidaa maan jenne ree? Amma gadi bayanii masjida keessaa kulli wayta ani sheekotii garii hallalu dhugaan seetan. Isin biliyeena 300 biyya Araba kenne. Kaleessa Shi'aa jedhanii abaaranii maa mallaqa kennisiisan ree? Amma mee haa abaaranii ka mootummaa jaraa Shi'aa qallabdanii jedhanii. دفعت بكل قوتها وجبروتها واستراتيجيتها وثقافتها ومبدئها وأيديولوجيتها. Biyyoota guddate yoo hallallu sammuu kennaa dhageetta jajjida taaliilli sun dhufasi. Waan waan hin beekne ammoo taaliilli isii hin baqqa'u. Waan waan hin beekne taaliilli isii hin baqqa'u. Hin baqqa'u. Dhumate. Burjineefitti mallattoo jira. Mallaqa waggaa 45 Iiraan irraa qabame gadi dhiifamuu. Saaruuyni Iiraan tuqamuu dhabuu. Nukureelli Iiraan guyyaa 6 ji'a 2n booda wanni isaa haasayamu, amma wanni nukureelaa lafaa ka'uu dhabuu. Dooniin Iiraan tamarfamte karaan gadi dhiifamuu. Madiinni Hormuz Iiraan gadi dhiisuu. Sharxii maaliitiin? Rusuuma kafaluutiin. Duraan nagahaa yaaniimi. Biyyi yoonaa achi Iiraan irratti uquubaa buufte. Uquubaa iktisaadaa buufte jechuun, uquubaa iktisaadaa buufte, biyyi yoonaa achi madiiqa Hormuziin dooniin isii bahuu dhabuu, ka akka Faransaa, Jarman, Suweediin, Norween, biyyoonni Ameerikaa, Israa'el sharxii saniin amma lolli. Argite, sharxii saniin lolli amma lolli dhaabatee jira. Madiiqa Hormuz dooniin deemaa jirti. Tiraabillee bakkuma taa'utti waqqa'ee jira. Lolli Abuu Mus'ab Oromoo aslii hallalaa ture. Oromoo nama hin tuqne. Oromoo warqii ka haati adabaan guddifte. Ka abbaan adabaan guddise. Oromoo eenyummaa namaatiin nama kabaju. Eenyummaa namaatiin, maalummaa namaatiin nama kabaju. Tahaliilli Abuu Mus'abillee right isinii bahee jira. Haga Rabbi nagaa haa buusu. Yoona achi nagaa barbaanna. Nagaa barbaanna. Addunyaa tanarratti baay'ee asitti illee rakkannee turre. Kana waan ta'eef lolli dhaabatee jira. Sharxii Lubnaan irraa lolli dhaabatu sunillee tawqiya jala seenee jira. Mallattoo Jineevitti wal agarra bor. Jineev Suwisira achitti tawqiin godhama. Shukuran Oromoo tiyya aslii, baga naa jiraattan, baga anillee isinii jiraadhe. Kana jaalatuuf kana jibbullee guyyaa Rabbiin kenna jedhe walitti deebina. Tahiyyaa askariyaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Namni dhimma narraa qabdan na dubbisaa keessan Messenger deebii isinii qaba. Kanaan ala ammoo ila akka Tamaam Ooroo kana fa'a, mucaa Baalee jedhu kana isarra baradha. Inni illee dachima Baalee dhalate. Takkaa nuun arrabsin, takkaa badaa nuun hin jenne, takkaa sagalee ta'aa nuun hin jenne, takkaa right godhuu malee. Hedduun keessan ammoo katamaam hin fakkaatu jira. Ijoolleen teenya ay jala jirtu. Miliyaana ijoolleen Baalee, hayyoonni beekne, doktoroonni Baalee ka Ameerika irraa nu dubbise jabaadhaa nuun jedhu, hamilee nutti horu, takkaa du'aa nuun hin jenne. Tokkoon isaa nutti barreesse. Warri miidiyaa irratti yaadanii ammoo suuraa keenya galabbaxxanii du'aa jettan dhaabatayaa isinuu duniyaa tanarraa. Tahiyya askariyaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Muutuu bigayzikum, dallansuu keessaniin du'aa, nun jiraanna.